Jilli afii ayi caffee Oromiyaa Addis Aadaa Abduramaanii fi bulchaa godina Baalee obbo Abdul Hakiim Aliyyeetiin durfamu. Godina Baalee aanaalee Agarfaaf goorootti piroojektoota misoomaa garaagaraa eebbisiisee jira. Jilli kun aanaa Agarfaatti mana barnootaa ifa boruu Agarfaa fi mana kuusaa yuuniyeenii Agarfaa kajawa. Aanaa Goorootti ammoo hospitaala Gooroo fi mana barnootaa ifa boruu Gooroo hojiin ijaarsa isaanii xumurame eebbisiisanii jiru. Sirna eebbaa kanarratti haasaa kan taasisan afii ayi caffee Oromiyaa Addis Aadaa Abduramaan dhalootti ammaa onnee fi tooftaa injifannoo qabsaa'ota baddaa Baalee irraa dhaaluu qabaa dhaamanii jiru. Misooma hawwinuu fi badhaadhina hunda galeessa bira dhaqqabuuf hojjechaa jiru milkeessuuf hirmaannaan uummata keenyaa baay'ee murteessaa waan ta'eef uummanni keenya akkuma kaleessa seenaa dalage hojii misooma hojjetu keessatti adda durummaan hiriiree jiruuf jireenya qe'ee isaa dabrees naannoo isaa jijjiiruu keessatti qooda irraa eegamu bahachuu akka qabu carraa kanaan waamicha koo dabarsuun barbaada. Mootummaa fi uummanni tokkummaan waloon yoo hojjete jijjiirama bu'uuraa roga maraan fiduudhaaf nutiis isin deeggaruudhaaf tokko jennee jirra. Afii ayi caffee Oromiyaa Addis Aadaa Abduramaan imalli jijjiiramaa qormaataan guutamus injifannoon hin oolu jedhan. Nuti dhaloonni har'aas gootummaa qabsaa'ota hangafoota keenya kaleessaa irraa dhaalleen mirga abbaa biyyummaa fi hiree ofiin of bulchuu gonfachuun qabsoo hadhaawaa hoggansi jijjiiramaa fi uummanni keenya qindoominaan taasiseen warra injifannoon nuuf malu warra injifatee gadaan wal bulchu warra waan waadaa gale raawwatu warra seenaa hojjetee mul'ata abbootii isaa galmaan gahu ta'uu keenya hubannee qabsoofnee injifannee jira. Bulchaan godina Baalee obbo Abdul Hakiim Aliyyii mootummaan qarshii biiliyoona 11 ol dhangalaasuudhaan misooma godina Baaleetiif tumsaa jira. Warri har'a eebbifne kun isaan keessa tokko ta'uu himanii jiru. Karaa qulqullina qabuun ijaaramanii xumuramanii yeroo ammaa deeggada pireezidaantiin keenya eebbisuu jalqabanirraa kaafnee har'a kabajamtuun afii ayi caffee Oromiyaa dhufanii itti fufiinsan eebbifnu dabalatee piroojektoota 187 xumuramanii tajaajila uummataatiif eebbifamuuf deemaa jiran. Oromoon barnoota qofaan jijjiiramaa qabsaa'otti kaleessaa nuuf dhaamaniiru kan jedhan obbo Abdul Hakiim injifannoon kan argamtus kana qofaan akka ta'e dhaamanii jiru. Barachuu keenna warri ittiin tolle baay'ee jira. Waan ammallee nu galuu qabu barachuun keenna warri ittiin tolle baay'ee jira. Yoo barate sabni guddaan kun akka sodaatitti kalaalu jira. Sabni kun garuu saba sodaa uummata biraatiif ta'uu miti. Sabaaf sablammii biraa wajjin nagaan jiraachuu kan danda'udha. Har'a yeroo rakkoon adda addaa, rakkoon nageenyaa godinaalee adda addaa keessatti mul'attu godina nagaa ofii tikfatee tokko ta'ee jiraachaa tureedha. Kun fakkeenya guddaadha. Kanaaf ammas taanaan hojiin nu eeggatu keessaa hojiin guddaan tokko hojii barnoota babal'isuuti. Tajaajila eegaluu piroojektoota kanneeniitiin hedduu gammaduu jiraattonni aanaa Agarfaa fi aanaa Gooroos himanii jiru. Laagina akal ilmi walaa faqra akal jahli jenna. Durummaan akka barumsaan jiru, hiyyummaan akka wallaalaan jiru jenna. Aljaharu maradullaa yurjaa bul'uhu jenna. Wallaalli dhibee fayyuun isaa hin kajeelamne jedhan. Wallaalli sun biyyi keenna akka baratu. Baratu malee biyyi takkan guddattu. Barateena biyyi takka naman taatu jechuuf mootummaan itti yaade wanni kanaa ol namaa godhu mootummaan hin jiru. Nama barateetu biyya tanaafis waa godhaa jijjiirama baay'ee fida jechuudha. Hayyuu baay'ee qaba jechuudha. Amma Oromiyaan hayyoota baay'ee piroofeesaroota digiriidhaan maastariidhaan eebbisiisee qaba jechuudha. Kanaaf gabrummaa jalaa bahuu danda'e jechuudha. Waan goonni sun dhaame baratan malee biyya hin bulchan, baratan malee misooma ofiin geggeessan, dinagdeen hin guddatan, lammii barateetu biyya ofii jijjiira. Jilli afii ayi caffee Oromiyaa Addis Aadaa Abduramaanii fi bulchaa godina Baalee obbo Abdul Hakiim Aliyyiitiin durfamu kun eebba piroojektootaa booda biqiltuu ashaaraa magariisaa kaa'ee jira.